Arjaa namatti waa kanne Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Haqaan gabbarama wilii fir'aa durii ati waa takkallee hin dadhabdu jabbaari. Arjaa namatti waa kanne Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Arjaa namatti waa kanne Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Rabbii maqaa isaatiin gallu waa cufa. Haqaan gabbaramaa ta'uun kan kee ifa. Irkoo biraan qabnu irkoon teenya suma qofa. Irkoon biraa irkoo miti namaan kufa. Shayxaana jinnii fi insiin nama dhufa. Yaa Rabbi irkoo teetiin hin firraa cufa. Ana gargaari waan deemuuf ittiin fufa. Na gargaartu malee asumattiin hafa. Na beeyta yaa Rabbi kiyyaan da'iifa. Hundarra na laafa na laaffisi amri. Arjaa namatti waa kanne Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Rabbuma haqa waan gabbaramu hoggu. Aangoo Rabbii abbaan fedhe dhufeen diigu. Akka mootii namaa waan sodaan babbaaragu. Sodaa namaa Rabbiin olii gadi hin fiigu. Ofirraan shakku makhluuqni isa jalaa diigu. Har'aa boruus aangoo namutti wadaagu. Tanaaf hin gabbarree nuti nama nyaatee dhugu. Nama nyaatee dhugee achi deemee hagu. Irkoo Rabbiin jigu itti hirkadhaa marri. Arjaa namatti waa kanne Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Haqa godhatee jiru hunda faaru. Rabbi malee dachii samii keessa hin jiru. Abbaa fedhe shuume abbaa fedhe shaaru. Eenyuttuu naajamu waan uumu gargaaru. Tanaaf qanamu isuma gabbaru. Hayyuun laa yamuutu zalaalamii turu. Waan inni diige abbaan fedhe dhufeen jaaru. Namni jaaruufillee hagam fedhe taaru. Waan waan fedhe tibaaru. Yaada ooluu sharri. Arjaa namatti waa kanne Rabbii gaarii nu badhaasi nasrii. Rabbii rahaman isaa waa wal gahu waa cufa. Kaddaan naman qoonne eenyuu fi eenyufa. Abbaa carqii qabu fi abbaa qabu suufa. Abalufaa jabaadha abalufaa laafaa gurraachaa fi diimaa naman qoonne bifaan. Deematis hin fedhu hunja'u bal'aa naafa. Silaa gariin namaa keessaafuu anaafa. Bakka inni itti kufee waliin qabu lafa. Rabbi bifa laalle mootii mootii cufa. Wanni laalu garuu sodaa qalbii qofa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u رب العزة والجلال. Rabbii gartee nagaya walitti nu deebise, Rabbii سبحانه وتعالى iimaanaan nu faayee bikka khayrii tanatti walitti nu qabe, Rabbii سبحانه وتعالى sakandii takka booda, sakandii 2 booda waan inni nu godhu hin beeyne, ni duunamoo ni jiraannaarraa hin beeyne, ka waan takka harkaan hin qabne, kammoo za'aa booda yookaan daqiiqaa waa xiqqoo booda as caqaseetiin gara dalagaa deema ka jiru, xiqqoo caqaseetiin rafa ka jiru, xiqqoo caqaseetiin deemee salaata jiru, kun cuftii harka Rabbii jirti, nuti haa jennu malee. Tanaafuu duuba gartee daa'iman ilmi namaa waa maadaama gartee ifaan sirra dhaamuun keen oolamneen, ifaan sirra dhaamuun keen oolamu. Ifaan gaafni sirra dhaame ruuhiin si keessaa fuudhu. Gaafa ati ifaa sirra dhaamsan, ruuhiin tee qax achumatti, maashinni kee tokko hin dalagu, khalaas, intaha lamru jechuu. Tanaafuu gaafa gartee maashina tokko, kaampaanii takka, wayta ifaan qax irra jee, wanni dalagaa cufti achuma qax jetti. Achuma qax jetti. Tanaafuu duba inshallah daa'iman yeroo cufa gara kheyriidhaa haa daddafnu, waa caqasuu irratti haa daddafnu, guyyaarraa imaana keenya kana ida'achuu irratti haa daddafnu. Yaa ikhwaanii, wallahi duniyaan ariyaa oolluus umaa nuu godhutti hin jirtu. Dhugaa ni nyaanna, ni dhuyna. Duniyaa fi akhiraa yoo walin laalle, wallahi al-aakhiratu khayrun wa abqaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wal aakhiratu khayrun wa abqaa. Aakhiraatu irra caalalle, wa abqaa haftuulle, irra caaltuun aakhiraa. Duniyaalleen nama daydi immoo. Garuu alhamdulillaahi, meeg insha Allah gaafii obboleeyyan keenya gaafatan tana gara gaafii dabarra. Baarakallahu fiikum, jazaakumullah khair jazaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza keenya, gaafii qaba. Gaafiin tiyyallee akkana jetti. Aniin tun jechuudha, qura'aana tokko bitee abbaa kiyyaaf jedhee, haadha tiyyaaf jedhee, soddaa kiyyaa fi soddaatii tiyya jedhee, nama afran kanaaf kitaaba tokkicha niyyadhee yoo masgiidaaf kenna, sadaqaan tun isaaniif naayaati nama afran kanaaf? Gaafiin tiyya takka tana. Gaafii lama gaafachuu deemti obboleeyyiin teenya. Mee ta duraa tana jalaa deebifna. Obboleeyyiin teenya waan jechuu jirtu, kitaaba tokkoon bitee, kitaabni kun masgiidaan geessaa jette, kitaaba firii tokko abbaa kiyyaafis, ayyoo tiyyaafis, soddoota kiyyaafis, toora nama afuriif isii hojji. Sadaqaan tun, sadaqatul jaariyaan tun, nama nu cufaafoo ni taati moo gartee anumaaf taati? Kayfa hadiisa gartee innamal a'maalu binniyyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi hadiisa sayyaatti. Masalaa tana ulamaa'in heddurra wal qabdee, Useymiin rahimahullah Zaadul Mustaqnii keessatti waan jee, nama tokko gartee ka du'e, akkoo ta'e, akaakoo kee, adeera kee, haboo ta'e, warri kun warra du'e ta'e, kitaaba bittee anaa fi isaaniif, anaa fi isaaniifis yoo jette, warra yoo du'e yoo ta'an suwaamni ni deemaafii jaan. Yoommoo warri kun warra jiru gartee warra lubbuun jiru nam sadi sii wajji waliin anaa fi isaanis yoo jette hin ta'uu jaan, garuu hin ta'uu jaan. Tanaafuu akkasii yoo gartee nama du'e ta'e, akaakoon kee, akkoon ta'e, adaadaan ta'e, haboon ta'e, warri kun warra du'e yoo ta'e, kitaaba bittee anaa fi isaanis yoo jette ni tahaa akkasii. Jazaakillaa kheer jazaa akkas jaan ulamaa'iin. Allahu alam, rabbii beeka duuba. Moo silaa namuma tokkoof naayaati? Gaafii kiyya lammaffaa ijoollee daa'imaan dhalattee yoo jette, haqiiqaa irraa yoo baasaniitiin hin jedhan, an fakkeenyaaf lakkuu yoo dhalatan, ijoolleen kun mucaa tokkoof mucattii takka ta'anii yoo lakkuu dhalatan, lakkuu kanarraa sila hoolaa sadii kana bakka tokkotti qalamamoo, ka nama tokkoo gaafa guyyaa 7 sana irraa qalanii, kaan immoo ka nama ka daa'ima tokko immoo gaafa itti aanu yoo qalanna rakkoo qaba? Gaafii tiyya tanuma lamaanii. Garuu gaafii hedduu gaafadhee tana durallee naan deebine. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tana inshaallah akkanaa deebituun. Siif deebiti inshaallah. Obboleeyyiin teenya gaafii lamadaa waan jettu, yoo gartee dubartiin takka daa'imman lama lakkuu yoo kadeessu taate, lakkuu lama yoo dhaltu taate, gurbaa tokkoof intala takka yoo dhaltu taate, gurbaarraa korbeessa lama, intalarraa korbeessa tokko, ijoolleen tun dura gartee ka yookaan ka intalaa dura qalanii guyyaa torbaffaa guyyaa kaan ammaas ka gurbaa qalammoo moo akkami dubbiin tun? Bikka takka qalanii? Na'am, bikka takka. Ijoolleenuu bikka takka dhalatte. Ijoollee haati bikka takka deeyse, arra gurbaa deeysee guyyaa 7 booda gurbaa intalan deenye, guyyuma tokko gartee gurbaan ammaa dura bu'ee intalti itti aanti, amma intalti dura buutee gurbaan itti aanaa jechuudha. Tanaafuu guyyaa tokko dhalatan, guyyaa tokko haati deeyse. Eega guyyaa tokko haati deeyseefu, arra yoo deeyse guyyaa torbaffaadha arraa hojii lakkooytee, guyyaa torbaffaadha mucaarraayis gurbaarraayis korbeessa lama, miciyyoorraayis korbeessa tokko, korbeessa sadi qalta. Yoo feete qaltee foon hirta, yoo feete qaltee ruuza gootee yookaan foon qofa bilcheessitee warra rabbi sodaatu itti yaamtee, nama gartee rabbi sodaatu, nama sodaa rabbii qabu itti yaamtee, ilmoo tanaafis du'aa naa godha jetteeni foon nyaachifta. Lafee caccabsitee, hadiisni gartee lafeen caccabsina, lafee gartee aqiiqaadhaa caccabsuun hin jiru, caccabsuun dhoorkaadha jedhu mursala Abu Daawuti, mursala gartee abbaa daawweeti. Mursalli Abu Daawud achirratti da'iifaa jechuudha. Tanaafuu lafee cabsitee mummurtee namaa hiruu dandeessoo feete foon. Yoo feete lafee cabsitee bilcheessitee ruuza gootee yookaan foon qofa bilcheessitee haniida gootee, nama Rabbi sodaatu, ulamaa'ii, sheekootti, nama akka gartee Rabbi sodaatu, akka darasaatis sheekootti qofa maa yaamtallee hin jiini, nama Rabbi sodaatu kasalaatu nyaachiftee du'aa inaatti godhaa ilmoo tiyya tanaa jechuu dandeeysa. Akkasi akkasi nyaachifta, uktii teenya. Bikka takkaa qalamuu qaban gaafii lamadaa tiyaansina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza keenya, jazakumullah khairan. Inshallah gaaffii xiqqoon qaba. Gaaffiin kiyyaas akkamittiin dhalaan baatii 8 kaastee yookaan baatii 8 fi cinaa kaastee hanga yeroo deessuu sanatti salaata yoo teessee salaatu, salaata ishii kun hin ta'amu hin ta'u? Yaani dhalaan tokko miti, ani amma masalaan ani ofii kootii dhalaa ulfaati. Kanaafuu baatii 8 fi cinaa qaqqabadheen jira. Yeroo marra marra dugda na dhukkubu salaata Rabbii waan dabarsu jedheefa taa'ee nan salaadha jechaadha. Kanaafuu salaati kun hin qeebalamu moo naaf hin qeebalamu? Kan lammataa immoo namni tokko yeroo akka fayyaa nagaa Gaafii sii duraa deebifnaa. Ummu Nabil, can you eat with them too? Yaa, ni dandeessa. Atillee wajjin nyaachuu dandeessa. Haati qaltees abbaan qalees ka ilmoon dhalatteef wajjin nyaachuu dandeema. Rakkoon qabu, Ummu Nabil. Obboleettiin teenya waan jettu, dubartii wayita dahuudhaaf ulfa gartee garaan guutuu baatii 8, 8 cinaa dhaabbattee faa salaatuu hin dandeessu. Teessee salaatuu ni dandeessi dubartiin gartee ulfa garaa qabdu? Akkas jechuu jirti gaafiin obboleettii teenya akkana. Dubartiin takka ta ulfa garaa qabdu tahee, ka gartee dhukkubsate tahee, waan jee Rasuula Islaami, dhaabbadhuu salaati. Dhaabbattee salaatuu dadhabde, teessee taa'ii salaati. Teessee salaatuu yoo dadhabde, ciisii salaatii jedha shari'aa Islaamaatti. Kanaafuu uktii teenya, dhaabbattee salaatuu yoo dadhabde ulfa garaa qabaachuudhaan, ulfa baatii 8, 8 cinaa, baatii 9, salaatuma dhiisuun ta'u. Maashaallah, salaata dhiisuun ta'u, teessee salaatuu qabda. Teessee salaatta akkas. Gaafii teeta lamadaan laallamee. Wal gaafatu, ibaadaan akkam jedhanii wal gaafatan jecha. Ibaadaa gaafachuun bidaadhaa jedhanii, ibaadaa gaafachuun bidaa jedhanii. Kanaafuu bidaa moo bidaa miti? Kanuma sin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleettiin teenya gaafii lamadaa waan jettu, namni gizee walitti dhufe akkam, nagayaa, fayyaa jee, abboo ibaadaan akkam, salaata akkamitti jirta, ibaadaan hoo akkamii, gartee soomana hoo soomanu jirta je'ee namni kun yoo wal gaafate akkamii, wal gaafachuun tun gartee bidaadha jaanii, kayfa lamru sheeka, dubbiin tun akkamii jechuu jirti. Ati obboleessa kee tokkoon yoo walitti dhuftan, aboo akkami, nagaya qabdaa, fayyaadha, akkami, salaatatti jirta, ibaadaan akkam, aboottuma jirre je'ee gartee namni waa wal ibaadaa wal gaafachuun bidummaa siin agarreen, bidummaa isii gartee in agarree. Maa waqaftu alay, namni gartee akkaataatti jiru, obboleettiin tee takka akkaataatti jirtu, obboleettii tee takka ati dawwaltee akkami, salaatu jirta, intalti takka gartee abbaa isii biyya Su'uudiirraa, Ameerikaarraa, Awustiraaliyaarraa ta imaanaan guutamte, intalti ajaa'ibaa, gurbaan ajaa'ibaa ka imaana qabu abbaa isaa ka baadiyyaa jiru dawwalee, abbii akkam, nagayaa, fayya qabdanii, akkam, ibaadaatti jirta abba, salaata hootti jirta, salaatatti jirta ummii je'ee haadha isaa gaafachuu ni dande'a. Si galee? Dirqama gaafachuun inuma gaafachuu qaba. Akkamii ni bikka gartee abbaa isaa shakkutti, bikka ayyoo isaa shakkutti, si galee? Amma ayyoo isii ta gartee muuda gartee dirree Sheek Hussein faa dhaytu, ayyoo gartee salaata jirta moo dirree dhaqu jirta jettee gaafachuun dirqama jechuudha. Gaafachuu qabdi. Ganda gartee naannoo irraa shakkitu. Ganda naannoo gartee qabrii gabbaruus, akkami abbii, salaatatti jirtanii, ibaadaan akkam, tooyida jabaadha, akkana akkana jee gartee namni kun haadha abbaa fi ganda haadha abbaa shakkurratti haadha abbaa gartee ibaadaarra akka kaasuu qaba gaafatee jechuudha. Akkasii uktii teenya, bidummaa isiin agarre yoo gartee namni akkam, nagaya, ibaadaan akkam, boo salaatatti jirtanii, ibaadaatti jirtanii jee gartee namni ol gaafatee bidaadhaa wanni jaamaa an maa waqaftu alee hin agarre. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gaafii istaaza, gaafiin qaba. Gaafiin kiyya maal jetti? Amma an gaafiin kiyya mana ijaaradhe, mana ijaaradheeru kana oolumatti qaxxalaa jira manni kuni. Manni saaloniidha, gaadaadha, irraan aansee kushiinaadha, irraan aansee shaawarii fi shintibeeti. Kun qorqoorroo akkuma jiru walitti dhaameera. Yoo ka shaawarii fi shintibeetii san girgiddaa addaan kutee gara shaawarii fi shintibeetiitti akka seenamu dhiisee, jidduu addaan kutee akka saarbisii xiqqoon taafte san kushiinaa godhadhee akka kushiinaatti itti fayyadamuu danda'a? Moo san akkasumatti mana fincaaniiti akkasuma dhiisee kushiinaa biraa dagalleetti lafa biraa irra ijaarratuu qaba moo jalli shintibeeti gubbaa akka kushiinaatti itti fayyadamuu danda'a jedha. Obboleeyyiin teenyalleen ajaa'iba, dubbii mahandisaati. Alaa kulli haal, jala shintibeetii godhee gubbaa kushiinaatti fayyadamuu danda'aadha. Wanni sin dhorkaan jiru, uktii tiyya, jala shintibeetii gootee gubbaarra gartee yoo kushiinaa gootes, wal cinaa yoo gootes, gamana yoo gootes, inshallah laa baasa, khayruma gartee khayruma dalagaa ta mahandisaati. Ayyee. Bismillahirrahmanirrahim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah gaafii qabaa. Gaafiin kee akkana jetti. Ani yeroo xiqqeennaatitti abbaan keetti na fuudhee umurii waggaa kiyya waggaa 6, garuu natti himanii waan hin beekneef umurii abbaan keetti na fuudhe jechaadha. Abbaan kee yeroo itti na fuudhu kan ani daa'ima. Ni kenna suni hin taamoo hin ta'u? An ammaaf garuu hin barbaadu. Abbaan kees aakiramanii jiranii, Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Abbaa kee ittiin na fuudhe. Obboleeyyin tiyya waan jettu, ani amaa anaa amata 6ti abbaan kiyya ni kaana godhe. An amma gurbaa kana gartee abbaan kiyyallee du'ee jira. Gurbaa kana ani nikaan kun dura ni jira. Amata 6tti abbaan kiyya ni kaana godhe. Ukti, nikaan ni jira yoo jette, ama 6tti yoo abbaan kee nikaa si godhe nikaan ni jira takka. Abbaan kiyya amma hin jiru, du'ee jira. Akkamii nikaan kun gartee narra ni jira, eessirra jira? Akkamiree heerumuu dandeessaa? Hin dandeessu. Heerumuu hin dandeessu. Ati odoo abbaan kee jiru, odoo biyyaayis hin bahin, ama 6tti nikaa si godheetiin jira, siif hima abbaan kee. Dubartii teenya caqasaa qajoollotti. Waan takka beektaa, dubartiin gizee abbaan nikaa godhees ama 7ttiin si godhe, ama 6ttiin si godhe ja'an. Eenyuuf na goote abaluun dhugaa numa dubbata. Gizee isiiniif barte itti hima. Odoo isiin biyya Arabaan deemne, odoo isiin gartee Ameerikaan deemne itti hima abbaan. Laazim. Gaafa abbaan itti hime san kamiif na goote kana. Ani kanan fedhu jettee abbatti himuu danda'uu qabdi. Gizee immoo biyyaa baate, gizee biyyaa baatee biyya adda addaa dhayxee ka biraa dubbifattee, ka biraa gartee ka hojii haasoytu wanni jette, ka gaafa kaanii san ka duraan gartee abbaan odoo jiruutu cal jette san, isiin eega abbaan itti hime cal jette san yoo garteen tahiniif, ka biraa ka janajjante kan yoo ka tahuuf taate san diliit gooteeti ka ammaa kana ka isii haaseysu kana heerumuufaa barbaaduun mala. Takka nuti immoo waan jennuun, gaafii obboleeyyii teenyaa, ama 6tti abbaan kee nikaa si godhe, nikaan ni jira. Aishaa ama 6 godheeti ama 9tti Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waliin rafe. Ati ama 6tti si amata 6 abbaan kee nikaa yoo si godhe nikaan ni jira takka. Abbaan kee amma du'e, gurbaa kana gartee nikaasaa qabda. Gurbaa kana nikaasaa qabda. Eega gurbaa kana nikaasaa qabaattee, yoo jaalala isaan qabaanne, zaahirumatti jaalala isaa yoo hin qabaanne, itti dubbachuu gartee san mirga keeti. Kana alatti immoo nikaan isaa ni jira yoo jette, ee, nikaan isaa ni jira. Nikaan isaa sirra jira. Heerumuu ni dandeessaa? Hin dandeessu. Heerumuu hin dandeessu. Yoo ka heerumtu taate wayya min yuutabaru min zinaa. Zinaa jedhamaa jechuudha. Kanaafuu horaa ooltus ilmaan kee ilmaan zinaati. Horaa ooltus. Kanaafuu eeggachuu qabdaa jechuudha. Haadaa khatarun aziim. Warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin Assalaamu alaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin kiyya kana jettu, ustaaza, gaafiin tokkoffaa waa'ee dubartiin alaa Mee sagaleen siin dhagayamtu, anaatu isin hima inshallah. Abbaa fi malee, obboleessa fi malee alan baatu jennee barannee isinirraa, ustaaza. Deebii amma dubartiin arabaa as keessatti shufeerii qabdi. Shufeerii kana wajjuma fi bakka feete deemti yookaan hojii qabdu hojii deemti. Obboleeyyiin teenya waan jettu, dubartiin abbaa malee, obboleessa malee yookaan jaarsa malee makiinaadhaan yookaan gara bikka fagoodhaa deemuun dhoorkaadhaa jettanii jirtan. Biyya Arabaa tana keessatti dubartiin makiinaa shufeeraa fi makiinaa kopha qabdi. Shufeerallee kopha qabdi. Shufeeraa hojii kophaa isii shufeera sii kaaftee isiin duuba teessee gara feete hojii deeman. وهذا لا يجوز وهذا حرام لا يجوز. Tana tagartee ulamaa'iin hedduun, waminhum Ibnu Baaz, Usaymiin, Albaanii, ulamaa'iin hedduun gartee irraa dubbatanii, haadaa yu'tabaru min alfasaad. Dubartii ekkanatti dubartii hedduudha gartee shufeerri wajji badiitti dalage. Dubartii ajaa'ibaa biyya Arabaa tana keessatti. Waadaa laa shakka fi daalika. Namni gartee shari'aan ni hayyamti je'e wahuwa min aljaahil, jaahila humaan beeku. Jaahila humaan beeku. Namni gartee dubartiin takka shufeera godhattee, makiinaa duuba teessee, shufeerri isiidhaa qaxxaamuree biyyayyuu bikka isiin feete cufa isii gaggeessee bikkayyuu deddeemuun ni dandeema namni jee, wahuwa yu'tabaru min aljaahil, jaahila humaan beeku. Hadaa min alfasaad. Hadaa min alfasaad. Laa yajuuz. Laa yajuuz. Jaarsi waliin jiraachuu qaba. Obboleessi waliin jiraachuu qaba. Yookaan abbaan isii waliin jiraachuu qaba. Sigalee wal morminee jette obboleeyyiin tiyya tun. Wal morminee waan naan ja'an kunoo gartee dubartiin biyya Arabaatu shufeera qabdi, akkana kopha deemti. Dubartii biyya Arabaatii fi shari'aa walitti hin fidinaa. Sigalee ugu takka illee biyya Arabaatii fi shari'aa walitti hin fidinaa. Shari'aan Islaamaa maal jetti ja'a malee biitii Arabaa maal jetti hin ja'inaa. Ana aquulu lakum. Su'uudiin maali? Kuweet akkam jetti? Dubaay akkam jetti? Bahareyn akkam jetti miti kitaabni. Kitaabni Rabbii maal ja'a? Hadiisni Rasuulaa maal ja'a? Rabbiin Quraana keessatti maal ja'a? Rasuulli salawaatu Rabbi Islaama alayhi maal ja'a? Ja'a. Akkada. Sigalee Su'uudiinuu kana. Maarreenuu kana. Su'uudii ilaaladhu maaltu siin jee? Mani ladii qaala laka. Su'uuditti ilaaladhu maaltu siin jee? Lam abadan. Tanaafuu ka jiru hadiisa Rabbiiti. Hadiisa Rasuulaati. Quraana Rabbiitu jira. Quraanaa fi hadiisa ka gartee Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi, taraktukum alaa mahajjati albaydaa layluhaa ka nahaarihaa laa yaziigu anhaa illa alhaalik je. Karaa gartee highway guddaa irratti isin dhiise. Namni irraa garagalu hin jiru gartee illaa nama gartee halaakame malee. Taraktu fiikum maa in tamassaktum, taraktu fiikum saqalayni maa in tamassaktum bihi lan tadilluu ba'dii abadaa. Ulfaatoo lamaan isin keessa dhiise. Yoo isa qabattan ka isin hin jallanne eenyuuf eenyu jennaani, kitaabullaahi wa sunnatii jee. Kitaaba Rabbiitii fi sunnaatiyya jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi. Ani isin keessatti hin dhiise. Suudiin isin bira dhiifadhe. Maareen isin bira dhiifadhe nuun hin jenne nuti. Sini galtu jirti. Sini galu jiraami. Suudii dubri Suudii akka fedhe ta'u ati akka fedhe taata. Si galee dhiira Arabaa laallattaati. Dhiira Arabaa laallatta, dubartii Arabaa laallatta. Nam tokko akkas hin jenne. Tanaafuu Rabbii sodaadhaati waa firraa eegaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jazakallahu khairan, ustaaz keenya. Inshaallah gaafin qaba ture. Gaafin kiyya inni duraa jechuun, abbaan haadhaa yoo kiristaana ta'ee fi obboleessi haadhaa yoo kiristaana ta'e, gara shari'aatiin harka fuudhuun ni danda'amu moo hin danda'amu kan jedhudha. Gaafin kiyya inni lammaffaa. Obboleeyyiin teenya waan jettu, abbaan haadhaa yoo kiristaana ta'e, obboleessi haadhaa yoo kiristaana ta'e, harka fuudhuu ni danda'amaayii? Abbaan hayyoo ta'eeti haadhatee dhalee kaafira ta'uu harka fuudhuu ni dandeessa. Obboleessinis obboleessummaa keetii, eessuma keeti. Eessuma keeti, harka fuudhuu dandeessa. Ni dandeessa. Wanni gartee wanni dhorkaan jiru. Walaysa min al-ajnabii. Kaafira haa ta'u malee ajnabii miti jechuudha. Obboleettiin kee tokko Bahariin deemuudhaaf yaani waan hunda fiffixxee dallaalaa wajjin jechuun, erga fiffixanii ka'anii immoo waagas waliin fixanii ka'anii, ergasii dallaalichi immoo dogoggora uumee jechuudha. Viizaan, tikkeettiin kan Bahariin kan muramu dogoggoraan kan Dubaay muree jechuudha. Erga isa kana muree ka'ee booda muree bas gaafuma deemtu san ga'ee birrii 2000 dabaltu malee jedheen. Dursa bas fixanii jiran waagaa jechuudha kenniteefiyyuu, innaa kana dabaltu malee jenna, filannoo biraa wanta hin qabneef okay jetteenis jechuudha. Amma natu kennuufi qabaa jechuudha. Namichaan hin kennaaf jedheen ture. Yoon kennuufi baadhe haraama natti hin ta'a. Dursa waliin fixanii jiru, amma immoo deebi'ee dogoggora isaatii jechuudha. Inshaallah kanaa deebistan abdii. Namni tokko gartee tunilleen dalagaa warra onniiti. Dubartii Bahareenii fixeef tikeen illee kan muramuu qabu ka Bahareen. Inni dogongoraan Dubaay mure. Dubaay mure jechuudha. Dogongoraan ammoo 2000 barbaada. Ifi dogongora keessa seenee ani isaa kafaluun qabaa? Laa, almuslimuun alaa shuruutihim. Ka isin jettaniin Bahareen karraa barbaaddan Bahareen, inni ka Dubaay mure. Irraan barbaaddan isaat dogongoree, innummaan gartee onni godhu qaba. Yoo kafaluu baatte narratti haraamii. Maaltu walitti fide? Wanni ati irraa barbaaddu Bahareyn, kan inni wanni godhe gartee ka Dubaay hin jiru. Wanni akkasii guutuu qabaa jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gaafii qaba. Ustaaz, gaafii fannoo tokko waan tokko birrii jechuudha. Birrii ta'ee walumaa ta'e irraa. Gareen sinqii akiraa kanarratti niyyatanii achii ka'anii mootu isaa kafaluu dhiisanii haadha abbaa ofiiti yoo rakkina baasan rakkoo qaba, gara haadha abbaa ofiititti yoo niyyatan deebisanii jechuudha, rakkoo qaba. Ustaaza, abbaan jaarsa kiyyaa jechuudha. Abbaan jaarsa kiyyaa ana ajnabiyaadha moo akkam, hijaaba malee? Garee sinqii akhiraa jaanii duraan gartee waa kakkanninaa deebinee gartee rakkoon dhufte haadha abbaa keenya irratti, rakkoo yoo dhufte haadha abbaa keenya yoo gargaarre akkamiidha? Haadha abbaan rakkoon dhuftus numa gargaaranii, dirqama sirratti haadha abbaa kee gargaaruun. Yoo gaa waan gartee duraan achi kan san irra idaatee gama haadha abbaa keetii waan duraan ergituuf irratti idaatee yoo gamas ergite akkamii erge, akkamiidha? Suwaaba cufti cufti suwaaba. Kunilleen ka garee gartee sinqii akiraati suwaaba. Ka haadha abbaallee masruufa duraan gootuuf irratti yoo isaan rakkatan irra idaatee yoo ergite haadha abbaa keetiif irra gartee suwaaba akkasii. Uktii teenya, gaafiin isii kalamadaa jaarsa gartee abbaa jaarsasii, abbaa jaarsa isii bira rifeensa banaa gartee taa'uu ni danda'a? Ee, ni dandeessa, ni dandeessa. Abbaa jaarsa keetii bira rifeensa banaa taa'uu dandeessa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaaffiin qaba, ustaaza keenya. Gaaffiin kan koo inni tokkoffaa, amma biyya Arabaa kanatti yeroo boota bashannanaa, boota sargii adda addaa deemuuf jedhan qeensa wanna addaa, qeensa biraa fidaniiti qeensa ofii irratti laxxafatu. Akkasuma ija keessallee amma ija gurraattii, ija keessoo kana bifa isaa jijjiiruuf yookiin daalacha akka ija faranjootaa kana godhachuufis kanneen itti godhatan jiru. Wanni akkana haraama moo akkamii isiniin jedha. Obboleettiin teenya waan jettu ni dhageessan. Biyya Arabaa kana keessa gizee sargii dhaqan qeensa illee kabiraarra dhaq irra godhanii. Ija tana gartee, ija gartee nama ija garii nama keessi gartee nama sakraana fakkaattu jira. Ija gartee ajaa'ibaa takka faranjii sana akka taatu dhaq keessa godhanii jette. Aadaa eedan faashinuma ajaa'ibaati. Faashinuma addaati. Namni jiru beektaa wama cufa dhagaya. Ganaa wanni biraa gad dhufu teessi. Gana wanni biraa gad deemu teessi. Qeensaas fuutee dhaq irra gootee qeensa biraa gartee qeensa sii gartee dhadheeraa san godhu deemanii beekan. Dhaq irra godhanii saniin aruuza dhaqan. Nuti waan jennu duba dubartii muslimaatiin, dubartiin muslimaa daa'iman oggu takka illee wallaalummaarraa bahanii diin isaanii baratanii rabbii isaanii sirri gabbaruu ka qaban, akka rabbii isaanii illee sodaachuu qaban. Amooraa akkan dibanne, amooraa amooraa jaanii gartee qeensa gartee dubartii muslimaa mee amooraa dibattee, uktii teenya, amooraa gartee qeensa godhan kana, ka miila godhattu, ka harka godhattu kana, salaanni kee baaxila akka ta'e qofa beeki. Salaanni kee akka baaxila ta'e qofa beeki. Lannahu uduuni gad hin seenu, uduuni gad hin seenu. Takka takka sani talamadaa qeensa biraa gartee fidanii irratti godhachuun faashina amma dhufe sah dhuga baanti. Biyya Arabaa tanatti gartee aruuza dhaquudhaaf qeensa biraa dhaq irra godhan, irra godhan, irra gaggodhatanii dhaqan. Kasi qeensa gagarsiifti, waamee agarsiifti. Ija keessatti illee waan biraa, ija gurraatti akka gartee bakka bareedduu akka gartee ija akka Yahudaa fi wanni takka faranjii gartee wanni gata akkasi bareedduu dhaq keessa godhanidha. Tanaafuu kunillee haraam eedan taghyiiru khalqillah. Qeensa biraa irra godhachuun laa yajuuz yaa ikhwaanii. Ati ziinaa bareedina bareeddu ni bareedda, maa hiraarta? Maa hiraarta yaa ukhtii? Gizee feete ficaa faranjiitiin xaaxaa if goota, itti dibaa oolta, ficaa firra guuttee firra kuchiiftee, ala subhaanallah. Bar gizee laaltu aruuzumaa fi gartee bikka biraatiif jaarsaaf silaa akkasii ficaa dibattee afaan diimeeyfattee osoo jaarsaa teeyse lakaana amruhu ajaa'iba. Silaa waa toltee, dubbiin dubbiin waa toltee. Silaa osoo jaarsaa akkasii ficaa adii dibattee, ficaa adii dibattee afaan diimeeyfattee osoo jaarsa bira akkasitti teeyse, Allahu akbar, dubbiin tolte silaa. Walaakin bikki isiin itti tolfattee baatu eeysa jette? Aruuza. Bikki isiin itti tolfattee baatu eeysa? Nama laaluufi. Yoo jaarsi gartee hay maali, eessa kaate yoo jeen, gandatti hin deemu deema kaa sa'ate anaa maa akkanatti hin tolfannee jeen. Tokko gaaf tokko way naaf ati mana keessa wajjuman jirru ilaal, shuuf, mana keessa wajjin jirru hay duuba gartee eenyuufi kaati tolfattee deemu deemtu. Idan duuba gartee namni beekuu qaba. Attazyiinu liman, eenyuuf bareeduu qabdi jaartiin? Jaarsaafi. Ala bareedin ta'in, ala bareedin ta'in jechuudha. Tanaafuu aruuza jettee qeensa biraaf irra godhuu, aruuza jettee ija keessa waan biraaf godhuu, aruuza jettee ficaa gartee dirgimii fi gootee gartee ala gabba'uun tun haadha fitina, fitina ajaa'ibaati. Biduuni shakkin fitinaa addaati. Tanaafuu jaarsuma keetiif ficaa dibadhu, sigalee afaanis diimeeffadhu, jaarsa keetiif akka feete bareedi taa'i. Taa'i. Jaarsa gartee tanaaf gartee Ibnu Qayyim al-Jawziin, Ibnu Qayyim al-Jawziyyata fi Saydul Khaatir kitaaba jiru keessatti irraa dubbateeti waa'ee jaarsa jaartii irraa. Sababaan itti gartee abbaan Mahammadii fi haati Mahammad gartee itti tanaafuru addaan fageenyi gartee wal jibbuun walitti haajamuu dhabuun gartee isaanii yeroon isiin argamtu jee. Isiin dhidhiqattee tottolfachuu dhabuu, innilleen dhidhiqatee tottolfachuu dhabuu, isiillee wayita dhidhiqattee hin tottolfanne, innillee dhidhiqatee hin tolfatu. Jarri kun kalaas bakkalaas ilmoo jaha torba, ilmoo lamaa sadii afur dhallaan walitti hin haajaman. Isiilleen xurii deemti, innilleen xurii deema, laa bakka walitti hin haajaman. Hakadaa shari'aan islaamaa dhorkitee jirti. Shari'aan islaamaa tanaaf Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi attazyiin bareeduu, jaarsi jaartiif bareeduu, jaartiin jaarsaaf bareeduu. وهكذا عبد الله بن عباس وانجي، عبد الله بن عباس رضي الله عنه صحابي جليل، إني لا أتزين لامرأتي كما أحب أن تتزين لي جي. أنا جارتي تجا بريدون فرج كيسين أكنا بريدو فدوت. جارسuma gartee gowwaa jaartummaan qoftiin akka bareedduu fedhuo waan hin taane kun innillee bareeduu fi qaba, bareedee deemuu qaba, isiin bareeduu qabdi, innillee bareeduu qaba. Wahaakada ala bareed gartee gizee aruuzaa ija keessa waan biraaf keessa keesse, gizee aruuzaa qeensa firra guurtee, gizee aruuzaa ficaa fiddibdee deemtu magan, na'uuzu billaah. Gaafiin kiyya inni lammaffaa, mana ani hojjedhu kana bakka hundumaa, kifilii hundumaa, barraas ta'e mana keessas kaameeraatu jira. Kaameeraa kana bira amma jarri manaa deeman, ani namni mana bakka namni mana hin jirretti mataa duwwaas ta'e ijaaba malees nan deema, uffata gabaabaadhaanis ta'e. Amma jarri dubartoota kaameeraa kan laalu warra dhiiraati. Kanaafuu akkuma jarri mana jiran ajjabattutti ijaaba kee eeggadhu jedhu. Ani ammoo kan namni na bira hin jirre kaameeraa sintu laxxafe malee rabbitu nuuf laxxafee jedhee taniyyuu yeroo jarri manaa deeman ijaaba malee niin deema. Wanni akkana akkamitti ilaalama seera shari'aa islaamaatti isinin jedha? Baarakallahu fiikum. Obboleen teenyatu waan jettu, bikkaan an dalagu kaameeraan bikkayyuu jira. Kaameeraan bikkayyuu jira. Kaameeraa kana dhiiraatu laala. Gizee gartee kaameeraas gizee nuti yaanes, gizee kaameeraa gizee ala gabbaatus, gizee cufa ijaaba uffadhu naan jaanii dubartiin arabaata gartee achi keessa jirtu. Dubartiin biraa. Kaameeraa kana gartee dhiiraan laalaa, mataa banaas hin deemin. Mana keessallee mataa banaan taa'in, kaameeraan bikayyuu jira, mana keessaas alaas. Tanaafuu anillee waan hin jedhuun, kaameeraa kana ka rabbiin nuu kaayee miti. Kaameeraa kana isintu kaayee, ani immoo mataa banaas niin deema, huccuu gabaabduus niin deemin uffadhaan ja'aati. Dubbii tan akkamiin ilaaltii shari'aan? Dubbii shari'aan akkitti ilaaltu akka dubartiin jettu san. Dubartiin eega kaameeraan jiraatte, kaameeraa namni ilaalu, kaameeraa namni ilaalu dhiira. Sigalee mana keessaas ta'ee alaas huccuu rifeensa banaa deemuun taatu. Hattaa gizee huccuu firraa jijjiirtu firraa eegi. Sigalee mana keessa yoo jiraate yookaan nurraa baasaa. Yoo jiraatee garteen baafnu jaanoo huccuu ta'e ol gubbaan uffadhu. Sigalee eeggadhu, wanni akkasii garteen dalaydu jechuudha. Kanaafuu ala gizee gabbaatus ala keessaas yoo jiraate huccuu gabaabduun uffatin, huccuu dheertuu uffadhu, hijaaba kee uffadhu, akkas rifeensa banaa deemuun taatu. Kaameeraan وإن عليكم لحافظين jee Rabbiin سبحانه وتعالى. Kaameeraan khaaliqaatu hedduun nurra jira. Amma nuti kaameeraa makluuqaatiif akkana rakkachuu jirraa miti. Kaameeraan khaaliqaa hedduun nurra jira. Waan nuun jee Rabbi سبحانه وتعالى وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين nuun jee. وإن عليكم لحافظين. Aboo, security isinirra jira. Kaameeraa gurguddaa gartee ajaa'ibaa isinirra jira. Keenya inumaa security gurguddoo ta'a. Ka gartee picture keenyaa fi sagalee teenyaas qoonqa keenyaas waliin qaagodhu. يوم القيامة akkana Rabbi dura kaayu, gartee akkana Rabbi dura kaaye, si dura kaaye, هذا ما لدي عتيد siin jedhu. Wayita ati gartee ربنا ما كنا مشركين, ani takkaa Rabbi asitti waan biraa gabbareen beeku, ani qullaa deemeen beeku, ani akkana ta'een beeku ennee gizee nuti fuula Rabbi dura dhaabbannee akkas jennu, boo dhamaa jetteetu malaayikaan هذا ما لدي عتيد, kunoo kuni maali jee gartee viidiyoo hojii maali hojii sagalee teetii hojii ganda dukkana keessa waan ati goote, ifa keessa waan ati goote dhab godhee si dura fida. Maal jettaree? Kaameeraan ajaa'ibaa nurra jira. Tanaafuu gartee tanaaf وإن علي ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. نجي ربي سبحانه وتعالى ما يلفظ من قول أي يتلفظ من قول. أبو من مساجة warri keenya nagarre gizee nama hamachuu deeman, nama hamachuuf gizee deeman, aboo wallallaalan. Aboo, warri as jiru kun cufti keenyumaa mija ee keenya. Aboo, dubbadhu waan feetu janiin ka'ee duuba nama hamachuu seena, ka'ee gosa namaarraa dubbachuu seena. Haadha musiibaa, bala bala. Gosa namaa takka arrabsuuf gosa as teessu tana gosa ofirraa gaafata. Wayyaa musiibaa, wayyaa balaa. Sigalee, aboo, manni dhimmisa. Aboo, obboleessoo, manni dhimmisee dhimmisuu baatee ati namarraa haasa'uun kee maali? Ati teemaan beene, teemaan beene. ما يلفظ من قول jaabara rabbii سبحانه وتعالى. ما يلفظ، التلفظ بالقول. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Namni tokko waan takkan dubbatu إلا لديه, isa bira jiraatu malee hin taane, رقيب عتيد. رقيب عتيد, raqiibii fi atiidii bira jira. وإن عليكم لحافظين. Idan duuba gartee kaameeraa khaaliqaa haa sodaannu. Kaameeraa makluuqaa kana hedduu sodaannaa bar. Aboo, kaameeraa jira bar. Sheeka bar, gaa bikka nu daleynu kaameeraa jira. Yoo waan takka fuuneen hundi isanii silaa fuudhuu feeta, waan namaa hatuu feeta meeti, waan namaatiin tujjaarta. بالله عليك أخي, tanaa bar dawaan kee. Ati kaameeraa bikka iyyuu asirra kaayu laal. Kaameeraa gamaa gaman akka warra gartee biyya alaatti, warra gartee nuti jaartii jaarsan qabu, qaadhimaan qaba, maarreedha, friendii irraa hin dhale jettee gartee wanni jettu, kaameeruma gartee warra akkasitti dadhabanii maallaqa nyaatee faranjii dadhabsiise. Faranjiin mana keessaas kaameeraa keessee gaafa kaan jaarsisii fiigaa gizee dhufe, gizee gartee inni ol seene, haadha maala deeyyaatii itti gabbaasanii jechuudha. وهكذا akkasiin namni hedduun kasaaree ka doolaara 70,000, 100,000 meeqa gartee odoo kafaluu kasaaree maraa gartee dhama'ee jira duuba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafiin tiyyallee akkas jetti: dullattii arabaa tana tuuyyuu ruuza kiiloo 5 yookaan 6 fidii sadaqaadha naan jettee, yeroo ani itti fidee jedhu ruuza kana harka keessa gakkeettee afaaniinillee waa jejjedha, achii kaatee deemi warra ibiluu fidii naan jetti. Waan isiin jejjettu hin beeku. Siila haaluma sadaqaati tuuyyuu akkasii? Gaafiin lammataa jechuudha. Bir Dullattiin ani taara baatanii bira jiru ruuza gartee sadaqaadhaaf fidi naan jette. Sadaqaa gartee gizee nan ruuza bitee fidee, ruuza harka keessa gakkeessee waatti qaqqaraatee itti jajjattee deemu warra abaluu fidi naan jette. Ani sadaqaa akkanaan beeku. Shari'aa islaamaatti sadaqa wayita jaan ruuza bitaniituma warra abaluutii geessi. Ruuza bitteetuma usteetuma namaa kannu wanni itti qaqqara'an hin dhufne في شريعة الإسلام. Sadaqaa bitanii waatti qaqqara'anii itti tuttufanii nama kannan ما سمعنا في آبائنا الأولين. Sadaqaa yoo taate fuuteetuma bittee kannuuf, garbuu taate, qamadii taate, ruuza taate, bishingaa ta'e, mokoronii ta'e, paastaa taate, bittee miskiinaa kannu. Kagartee harka keessa gaggeessee waatti qaqqaraatu kana irraan beeynu, uktii teenya. Kannaa shilingii birrii shanillee haa ta'u ofirraan marsitee namatti kenniti. Wanti akkanaatu hoo akkamii isiniin jedha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Birriis gizee kannitu ifirraan marsitee waa kannitii. Sadaqaan akkanaan jirtu, uktii. Maalitu maalitti feete? Falfalatti feete moo maalitti feete moo? Wanni kanaan jirtu. Sadaqaa kiishaa fuudhaniituma kannu, wanni firraan marsanii nama kannan hin jirtu, uktii. عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله akkam jirtu? Nagaa fayyaa keessana? السلام Namni gariin sadaqaa ta'e. عليكم ورحمة الله وبركاته. Ustaaz, gaafiin qaba. Gaafiin kiyyallee mucattii kiristaanaa wayitu jira. Inni biyya torbeen jechuudha. Yeroo ani yeroo naga gaafadhu السلام عليكم jedhan jechuudha. Inni kennin dammoo kan musliima nama kiristaana ta'e tokkoon السلام عليكم wajjette salaama qaraate hin danda'amu, itti gaafa rabbitti gaafatanan jedhan jecha. Achirralee ka'ee mucatti tana yeroo baay'ee wajjin taphanna, siin kiristaanaan da musliima. Inni akkasitti mucatti sana wajjin taphachuu yookaan keezii yookiin mistirii wajjin haasa'u, nama kiristaana ta'e tokko waliin akkanatti mistirii kan kee baastee himuun hin danda'amu, hin eeyyamu, haraama nama kiristaanaa wajjin haasa'u. Hiriyoonni kiyya akka biraa dammoo innaa isaan akkasuma jedhan. Mee ustaaz, isin bira dammoo akkamiin ilaallama wanti kun jecha? Haya, ana bira السلام عليكم ورحمة الله. Ana biratti dammoo, isin biratti dammoo jette. Waan jettu obboleettiin teenya, saahiba gartee micoo kiristaanaa tokko wajji mana gallaa. Gizeen ol seenullee السلام عليكم jedhanii, isiillee وعليكم السلام jetti. السلام عليكم nama kaafiraatiin eegaluun dhorkaa, ممنوع, shari'aan islaamaa dhorkitee jirti. لا تبدأوا اليهود والنصارى بالسلام jechuu jira hadiisa. Yahudaa fi Nasaaraa السلام عليكم isin jeinaan, yoo isaan السلام عليكم ورحمة الله isin jaan, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته deebisaafii jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi yoo jaan, waalaikum salaam warahmatullahi jettaan. Kanaa alatti nama kaafiraa tokko assalaamu alaikum jechuuni immoo akkam bulte, ደህና አደርክ, good morning feetu afaan biraatiin je'i. Akkam bultan jiin afaan Oromootiin. Si galu jiraame, uktii teenya? Akkam bultan jiin yoo feete. Saahibitii teessaniin ደህና አደርሽ jiin yoo feete. Kanaa alatti immoo assalaamu alaikum jechuuni ممنوع عليك, dhorka sirratti takka. Talamadaa, dubartii kaafiraa iccitii wajji haasa'uun ممنوع. Iccitii wajji haasa'uun ممنوع, dhorka. لأنه gartee المنافقون بعضهم أولياء بعض, kaafirri أولياء بعض, walitti fiifuu jaalalle. Atilleen namni ati iccitii himachuu qabdu, namni ati wajji galuu qabdu eenyu jettee, nama muslimaa ta'uu qaba. Akkasii, ukhtii teenya. Tanaafuu dubartiin muslimaa ugutakkallee daa'iman dubartii kaafiraati wajji hojii galan rifeensa banaa bira teessi, qullaafaa gartee gizee ni agartii. Isiin tun deemtee dhiira biraatiif inform gooti, dhiira biraatiif galchiti. Intalti san bar, intaltii wajji galu san rifeensi sii chiga jira, shapeiin sii waan biraati, maar dhaabbanni sii gosa biraati, wanni sii akkana jetteeti information kana dabarsiti. وهذا حرام, ممنوع, dhoorkaadha jechuudha. Tanaaf dubartiin gartee muslimaatu hansoolaa tokko keeysatti, hansoolaa tokko, middilibsii takka qullaa wajjii rafuun dubartummaa muslimaa dhoorkaa. Dhiirti muslimaatis middilibsii takka jala qullaa wajjii rafuun dhoorkaa. Tanaafuu dubartiin muslimaa takka dubartii kaafiraa biratti rifeensa sii banaa qullaa taa'uun haraamii, dhoorkaa. Iccitii teetis isit dabarsuun حرام عليك, uktii teenyaa, لا يجوز. ደግሞ ana biratti akkasi dhoorkaadha, shari'aan dhoorkite. عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله akkam jirtu? Nagaa fayyaa keessan? Namni gariin gaa sagalee Assalaamu alaikum warahmatullahi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafiidha, manaan galu kana keessa shimbirroo fi allaattii guddinni isaa harraagessan caalletu jira. Allaattii tunniin jechuudha. Garii nyaata dagadhee duutii, gariin immoo iyyuu osuma nafa dhiqummoo iyyuu funyaan keessa bishaan na harkaa garagalee duutii. Garuu immoo iyyuu jaartiin dhibamteetumaan dhumte seeti malee akka immoo iyyuu nyaata fa'aan dagadhee duute quba hin qabdu. Kanaaf barakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafiidha, manaan galu kana keessa shimbirroo fi allaattii guddinni isaa harraagessan caalletu jira. Allaattii tunniin jechuudha. Garii nyaata dagadhee duutii, gariin immoo iyyuu osuma nafa dhiqummoo iyyuu funyaan keessa bishaan na harkaa garagalee duutii. Garuu immoo iyyuu jaartiin dhibamteetumaan dhumte seeti malee akka immoo iyyuu nyaata fa'aan dagadhee duute quba hin qabdu. Kanaaf itti himuu dhabuu kiyyaaf diliin narra jiru hin jira? Ka funyaan keessa bishaan garagaleellee dhibameetumaan du'e seeti malee akka funyaan keessa bishaan na harkaa garagale quba hin qabdu. Diliin narra jirtu maalidha? Akkasuma immoo iyyuu udaan jaraa ka akkana jaartiin tun namni sila ajiriin anaa yaa'amoo diliin isiirra jiraa? Yoo hookannaa banee allaattiidhaan tanniin gadhiise, mee maali badiin ani qabu isinin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ukti teenya, wanni jiru nama gartee allaattii, shimbirroo, adarii takkasi, wanni amma isin jedhu jirtu akkasi. Adarii tana gartee nis ni nyaachifti, tagarii gartee beelaan ajjeesu jirti. Uktiin teenya tun akka jechuu jirtutti qoonqoo ittiin kennitu beelaan du'u jirti. Tagarii gizee dhiitu gartee funyaanitti yookaan bishaan itti naqxee akka maletti gartee wayitirraa dhiitu du'u jirti. Haati gartee adarii tanaalleen dhukkubsateetuma du'u jira seetii. Kanaafuu ati wanni sirra jiru qoonqoo yeroo isaan kanniif siin jedhan irra kannuu qabda, uktii. Wanni tun beeylada. Beeyladaa hidhan tana gartee ati yeroo isaan kanniif siin ja'an irratti kannuun dirqama sirratti. Kanaafuu waan kana eeggachuu qabdaa jechuudha. Beeyladaa yeroo gartee shimbirroo ta'e, adarii ta'e, yeroo gartee nyaanni kannamuuf kannuufi, yeroo gartee bishaan kan dhuganis obaasuu, gizee dhiixus eeggattee dhiquu, akkas wanni sirra jiru. Suwaaba hoo ni harkadhaadha. Dilii sirra ni jirti yoo ati gartee akka maletti qoonqoo malee kaa ajjeeftu taate. Dilii sirra ni jirti. Dilii dhoorkaa beeladaa nagayan fixin isaanii hidhan hiitanii gartee qoonqoo malee gallakkiftanii gartee deemtee qoonqoon barbaaddattu. Sigalee osoo gallakkiftee deemtee qoonqoo barbaaddattee naam deemtee barbaaddatti. San gubbaan hiitanii jirtan. Hiitanii qoonqoo gabbaatee kan barbaaddanne qoonqoon ajjeesuun tuni gartee waan biraati takka. Talamadaa, yoommoo akka isaan siinjaanitti eeydee qoonqoos nyaachiftee udaanis jalaa xareeydee onni goote. Suwaaba ni harkatta, atillee kanuma dalagaa teetii suwaaba ni harkatta. Suwaaba ni harkatta. Akkuma gartee fakkeenya shari'aa islaamaatti Namni gartee boqqolloo bishingaa qabu shimbirroo tana ganama ganama irraa eega. Wanniidhaan wacaafaadhaan irraa eega. Wacaafaa gartee biyyeetti naqateeti shimbirroo tana gartee facaasa. Innillee fichii shimbirroo tana irraa ari'a. Shimbirroolleen akkasaan numa nyaatti, suwaaba harkata immoo. Kanuma inni irraa ari'u suwaaba harkata. Abbaan ooyiruu. Shari'aan akkasii gartee onni kanuma inni illee ari'u irraa ari'u shimbirroo suwaaba harkataa jechuudha. Tanaafuu gartee akkasii uktii teenyaa eeggachuu qabda. Eeggachuu qabda gartee beeyladaa qoonqoodhaan hin fixin. Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaama keessanillee waliin waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa fi rahmanni Rabbii kadhuma hin qabaanne isinirraa jiraatu. Ani garee kanaaf farra faaddisiidha. Dhiifama wajjin bakka ani hin jirre, bakka an dogongoretti na gorfattu. Gaafiin qaba, gaafiin tiyyaa akkana jetti. Ani bakka deemettis bakka deebi'etti bismillaa ta'a afaan na barate waan ta'eef yoggaa mana hammaamaa seenu bismillaa ta'a qara'a. Garuu mana hammaamaa yoo seenan bismillaa ta qara'uun haraamaa naan jedhan. Mee zambiin ani qabu hoo maaliin? Haya, obboleeyyin teenya waan jettu, mana hammaamaa sagaraa wayitaan seenu bismillaahiin qara'aa jette. Mee zambiin ani gartee bismillaahii qara'uudhaan qabu maali? Ummanni illee waan ja'aniin bismillaahii mana hammaamaa keessatti sagaraa keessatti bismillaahii qara'uun haraamii jedhaniin. Ta shari'aan jette tami? Shari'aan gizee dura gartee miila ol keeysu alatti jechuu, إذا أراد الدخول seenuu wayta fedhu بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث jechuu qaba. بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. الخبث والخبائث kormaa shayxaanaatii fi kormaa dhaltuu irraa sittiin maganfadha yaa Rabbi. Bismillaahi, bismillaahiin tun ammaas namni wayta taa'u siifi jinnii jidduu gartee girdoo taati. Fakkeenyaa namni gartee niin fincaana jee wayta mana shir mana duuba shir jette, dubartiinis dhiirtinis jinnii teessee salaattu fa'a agarta. Ati jaayin agartu. Wayta ati teessee hosh goote fincaan kee kabala si gallakkifti. Kabala si gallakkifti. Lenna'uu gartee hin agartu, bikkan laallattu. Yoo ta islaamaa taate gartee aboo deemnurraa asitti nutti fincaaniin jeetuma gartee siin lolee si dhiisa. Si galee? Yoo immoo namni gartee isiin gartee dhufeetti fincaanu san kaafira yoo ta'e ni waraanti. Ni waraanti. Muslima yoo ta'e immoo dinniina kannitiif. Eeggadhu boo. Gattaa inni nurraa deemachi. Bikka nuti salaan nutti fincaan ta'a jedhetti. Maal fanaan ati hin agartu kaa jinniin agartu ati. Jannan leeylu wayita jaan wayita halkan satara dukkana. Jinnii ijaa hin agartu ati. Shir jettee gizee ati niin fincaana jette irraffaa fincaanuu. Akka malee bikka isaan gartee onni jaan. Tanaafuu ati bikka gartee gatteessu sana bismillaahi. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Bismillaahiin jinnii fi si jidduu maal? Girdoodha. Girdoo. Ogu takka illee bismillaahiin dagatin. Tanaafuu sagaraa keessatti miti bismillaahii kayyattu. Alatti odoo seenuu gizee deemuu deemtu, gizee seenuu deemtu alatti bismillaahi اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Bismillaahi. اللهم إني أعوذ بك sittiin maganfadha من الخبث والخبائث. Kormaa shayxaanaa dhaltuu shayxaanaatiin sin maganfadha jettee sagaraa ol seenta uktii. Sagaraa keessatti bismillaahii hin qara'an. Saniif gartee sirra didanii akkasi quba qabaadhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ustaaza, gaafii qaba. Gaafiin tiyyaallee tokkoffaan warra sigaaraa dhugu kana jechuudha. Yaani warri fakkeenya kan bira dalaguun dhuganii namtittiin hin dhugdi. Ofii qamasii keessaa dhugdu dhiqa. Naa fidii yoo jettetti fida. Kun haraamuma halaala irratti. Gaafiin lammaffaa. Obboleeyyin teenya waan jettu, warra gartee shiishaa dhugu. Warra sijaaraa dhugu jettee, shiishaa warra dhugu dhiqii fidii, akkana godhii, xaragii, waan kana yeroo hedduullee irraa dubbadhee jira. Namni shiishaa dhiqii fidii, xaragii fidii, akkana godhii fidii, هذا لا يجوز. وتعاونوا على البر والتقوى jenne. وهذا حرام. حرام irratti wal gargaaruun haraami, dhorka. وتعاونوا على البر والتقوى jenne, waan akkas jette shari'aan islaamaa, waan gaarii irratti wal gargaara. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان, dilii fi daangaa tarkaanfachuu irratti waliin gargaarina. Tanaafuu gartee warri gartee shiishaa dhugu kaati bira jirtu haada ani haraamii waan kanan dalagu jiin hin godhu jiin. Akkas aadaa akhiraa ta'eetii fi duniyaa irraa filachuu jechuudha gabaabdutti akkas. Salaanni asrii sunnaa afurtti moo duubatti qaba? Raka'aa afur moo raka'aa lama? Zuuriin hoo sunnaa afur duubatti afur moo lama lama moo afur afur qaba? Kanuma isin gaafadha. Inshaallah rabbiin haa laaffisu. Obboleen teenya waan jettu, salaanni asriidha lama lamaan, lama duratti boodatti qaba moo akkami? Salaanni asriidha lama lamaanii afur duratti qaba. Akkasi uktii teenya. Zuuriin immoo duratti afur, boodarratti illee afur salaatu dandeessa. Zuurii rakkaatti illee lama lamaan afur. Ibiddin tuyxuu jee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alee. Nama kam? Nama gartee zuuriis lama lamaan afur dura salaate, zuuriis booda boodaan lama lamaan afur salaate, lan tamassuhu naar, ibiddi san tuyxu. Zuurii duratti lamaas boodarraas lama salaatuu ni dandeessa akkasii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheeka, gaafii qaba. Gaafiin tiyyallee akkana jetti: Nabiyyii Rabbii alayhi salaatu wassalaam, nagaa fi rahmanni Rabbii isaan irratti haa jiraatu, akkasuma sahaabota isaanii warreen isaan dura jiran, fakkeenya nabiyyana Yuusufi, qissaa isaanii YouTube irratti seenaa isaanii yeroo laalu, isaan ergamaa Rabbii, nabiyyi Rabbii waan tayaniif, nabiyyi Rabbii akkatti laaluun kan keenya haraamaa jedhan. Amma fakkeenya nabiyyana Yuusufiin yeroo daa'imummaatirraa qabee qissaa isaanii kana laalee yennaani haraama fuula isaanii keessa akkatti laaluun naan jedhan. Akkami, haraama moo haraama miti? Obboleettiin teenya waan jettu, qissaa Nabiyullah Yuusuf alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam YouTube irratti warra gartee Zuleekaa fi Yuusuf ijaanii, Zuleekaas ta afaan diimeessite takka, ta gartee hidhii diimeessanii fidan takka, Nabiyullah Yuusufis arabticha bareedaa tokko ka akkaan bareedu tokko fidanii san du'ee ujaan amma ka Nabiyullah Yuusuf ta'ee dalage sanii filima kanaan akkanatti YouTube irratti laallaan jette uktiin teenya tun. Ani laallaani nabiyyii Rabbii kanatti fuula keessa laalin naan jaanii, haraamii nabiyyii Rabbii kana fuula keessa laalin naan jaanii, dubbiin tun akkamii? Wamin al ajaa'ib, ka nabiyyii Rabbii kana fuula keessa laalin ja'uun kunis kanuma ajaa'ibaati, ka ajaa'ibaati. Nabiyullah Yuusuf eenyu jee ayyu teknoolojii tamtu yeroo sanitti Nabiyullah Yuusuf alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam sigalee? Nabiyullah Yuusuf alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam tami mee tagartee kaameeraa kamtu kaase, viidiyoo kamtu mare? Hal haadaa Yuusuf alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam? Gurbaan san Nabiyullah Yuusufi? Intalti Zuleekaadha? Haadaa iftiraa'un, iftiraa, kijiba gartee shi'aan gartee uumtee filima jettee itti dalagattu, itti gurguratan. Wahaadaa laa yajuuz, haraam, haraami. Filima akkasii gartee kun Nabiyullah Yuusuf jaanii, tun Zuleeka jaanii, ta'anii booyanii, dubartiin way filima Yuusuf san bar za'aan geessee jaan, salaatan salaatan filima jala ta'an. Tanaafuu kun nabiyyiidha, nabiyyii kana fuula keessan eeginnaan jaanii, nabiyyii maali san? Nabiyyii miti, walaysa bi nabiyyin. Gurbaan gartee Yuusuf jaanii dalage san nabiyyii miti, nabiyyii miti jechuun hin jiru wanni akkasii. Tanaafuu atillee nukti filima akkasii gartee laaluun laa yajuus, dhorkaa. Gurbaan gartee nabiyyiidhaati fuula keessa laaliin siin ja'us naguma siin ja'a. Nabiyyii miti, gurbaane nabiyyii miti akkasi. Kanaafuu waan akkasiirraa namni gabaabbachuu qabaa jechuudha. Itti aansee obboleettiin teenya gaafatte asirratti garuu wanni ibsee gaafachuu barbaade, mana arabaa kana keessatti jechuudha, arabni tuni nama dalaysiiftee ji'a 2, ji'a 3 bira dalaganii birrii namaan kennitu. Yoo sobee, amma fakkeenya birrii isiin naan kennitu jedhee sobee jaarsa qabaa jedhee, arabdichi takka jechuudha bira dalage ijaarsa qaba jedheen, akkasiin achi dura waan akkatti na dhoorgataniif eegas ijaarsa qaba jedheen akka birrii sun naa kennitu deemee biraa deebi'ullee, biraa deemullee namatti hin dhiiftu. Kanuma waan fakkaatuuf sobee ijaarsa qaba jedheen, akkami kun narratti haraama moo haraama miti? Arabni gartee mindaa namaan kennitu, ajaa'iba! Namni kun dafka gartee dalagees shari'aa fi isaanis gizee gartee waliin laaltu dubbiin jabdu. Nama tokko ka daleessifatan, ka dafki isaa odoon goggoyne kannuufi qaban. Ji'atti gartee tana faranjiin gartee isaan bira kutte, tana gartee faranjiin ummata arabaa kanarra, garii arabaarra jechuudha. Ummata arabaa cufallee hin jennu nuti. Maaliif jennaani cufa hin jennu. Akkuma gartee arabarraayis badaa hin jiru. Ummata keenyarraa illee badaa jiru. Faranjiirraayis badaa fi gaariin jiru akkasi. Walaakin immoo yoo gartee westerniidhaan waliin laalle, faranjiin timeitti si daleessifti. Sa'aatti si daleessan, sa'aatti hangana sii kenninaa siin jaan. Sa'aa san daleenaan cheeka guyyaa 15 cheeka sii kannan. Baatitti cheeka siif kannan. Bareeda. Walaakin immoo gariin gartee ummata muslimaa gariin kaafirinii si daleessisee kasiin kannine ni jira. Gariin gartee muslima irraa si daleessisee baatitti gartee gizee baatiin guutte siin kannine ni jira. Amma duuba waan jettu arabittiin an bira dalagutu naan kannitu jaarsaan qabe yoo jeen ni kanniti. Kijibee jaarsaan qabe yoo jeen hooyi waadaa haraam kijibuun hin ta'u. Kijibni haraami. Akkas yukti ani jaarsaa sin qabuu naa kanni waan kiyyaa jiin. Akkas dubbiin biraan jirtu. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah gaafii qaba. Gaafiin tiyallee akkana jetti. Namni tokko biyyatti wal fuudhe yookiin badii walirra dalagee deebi'ee akkasumatti nikaa hidhate. Ani akka fakkeenyaaf akka kiyyatti yeroo biyya jiru hin beeku jechuudha akkasitti. Yeroo amma dhufnee barree waa hunda argine kanatti irra deebinee nikaa san hidhannee tooybannee Rabbiin kadhanna yeroo jennutti abbicha san jechu amma nu akkuma haadha warraatiif abbaa warraatitti wal wajjin jirra. Isa sanillee dawwaluun qabu haga nikaa hidhadhutti. Yookiin ammoo silkiidhaan waliin haasa'ullee hin dhiisa. Inshaallah mee addaan nuu baasaa moo oduma silkiin waliin haasa'u silaa qaamaan irraa fagaadheera nikaa hidhadha. Mee na hima inshaallah. Waan kana yeroo hedduullee dubbannee jirra. Dubbii gartee odoo dubraa dardarri wal jaalatanii oduma wal jaalatanii odoo nikaan godhanne badii walitti dalagan tana miraaran miraaran yeroo hedduu deddeebineellee wanni tun nurraa illee xiqqaatte. Tanaaf dheengadda gartee dubartiin booyuun duratti nama heerumuu qabduus laallachuu qabdi jennee wanni irraa dubbanneef saniif. Ammallee dubartiin bikkisiin itti sobamtu wayita gartee gurbaan kun si jaaladha jaan wal fuunaa hayyee walii galan. Eega walii galan booda kasilaama torbaan dhufu nikaa godhanna. Arra mee koottu mana kiyya san akkana akkanatti bika akkanaatiin jira taaksii fudhadhuuti. Koottu mana kiyya san gartee manaas laalteeti akkasitti areedee akkasitti gartee wajji haasooyinee deemtaa jaan. Laalaa billaa aleekum. Dubartii hedduu akkanatti Awurooppaattis, Awustiraaliyaatti, Ameerikaatti, Kanaadaatti, walaa biyya Arabaatti fasaanni guddaan akkana deema. Gariin namaan beeku ani immoo fatwaan na dhufti. Takka maal naan jette na dawwaltee yaa sheekha guyyaa silaa boru nikaa wal godhuu deemanii iftaan nikaa wal godhuu deemanii isiin if bira yaamee wajji rafee dubrummaa asirraa fudhatee ilmoolleen itti hafte. Ilmoolleen itti hafte. Laala. Idan duuba gartee namni kun zinaan miraaran wa tikraaran yeroo hedduu zinaan akka gartee minal kabaa'ir dilii gurguddoo taate. Zinaan akka gartee haraam ta'e. Azzaanii laa yankihu illaa zaaniyatan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni gartee zinaa godhu akkuma gartee Marsad ibnu Abi Marsad anaaqaa gartee fireendii isaa wajjin jiraachuu ture. Sababaa gartee azzaanii laa yankihu illaa zaaniyatan aw mushrikatan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata buuse. Marsad ibnu Abi Marsad kun ni islaame. Islaame'eeti Madiinaa irraa deemee Makka dhaqee booji'amtoota kana fuudhee eessa geessa? Madiinaa fida. Kaafira jalaa hatee jechuun uummata muslimaa kana. Kana dalaga dalagaan isaa tana. Anaaqaan immoo mana bunnaa beetii dalayti Makkatti. Mana gartee sagaggaalummaatti dalagan achi dalayti. Achi ammallee isiin hin toobanne kaafira waan kana dalayti. Baalagummaa tana dalayti. Kana duuba Marsad ibnu Abi Marsad islaamawee jira dhaqe. Gizee dhaquu galgala agarte dukkana keessatti. Marsad jetteen. Ay naam jeen. Ahlan wa sahlan bit indanaa al yawma jetteen. Welcome jetteen boo dhiyaadhu jetteen har'a gaana bira bultaa jetteen. Har'a na bira bultaa jetteen. Inni isiin kanuma durii feeti. Yaa anaaqaa jeen. Inna Allaha harrama zinaa jeen. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bar zinaa haraam godhee jira. Jettemma. Yaa warra gartee Makkaa dafaa qabaa jetteen boo nama keessan boojamaa guuruu dhufe. Achii na jala na dirtee jette duraa fiigee duraa fiigee jee. Eenyu Marsad ibnu Abi Marsad jechuu. Firditti boolla takka jalaa seenee gubbaarraan na fincaananii na gubbaa narra fincaananii jee. Achii eega isaan kutan booda deemee shir je'ee Makka dhaqee maas nama san fidee dhufe rasuula dhufe salawaatu rabbi salaamu alayhi yaa rasuulallah jeen. Anaaqaa na fuusisii jeen. Mee dhaggeeffadhaa waan ajaa'ibaa. Ni jaalata. Ni jaalata. Fireendii isaa duru turte. Inni islaamee si galee anaaqaan badii sanitti jirti. Azaanii laa yankihu illaa zaaniyatan jechuun maal jechuu? Amma inni tawbate tasaatii tawbate anaaqaa fuuruu ni danda'e amma inni anaaqaan hin tawbanne zinaatti jirti. Badiitti jirti. Mana bunnaa beetii dalagu jirti. Hal yajuuz am laa? Laa yajuuz, hin dandeemu. Wayta kana duuba Rasuulatti dhaqee, salawaatu rabbi islaamu alayhi, yaa Rasuulallah, anaaqaan fuudhuu fedha, na fuusisi jennaani, fasakata nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni beeka kaa isii waan isiin taate. Cal jee Rasuulli, salawaatu rabbi islaamu alayhi. Cal jennaan aayata kana buuse Rabbi, suuratu Nuur: الزاني لا ينكح إلا زانية. Yaa Marsad, الزاني لا ينكح إلا زاني. Ati gartee islaamooyte badittiin jirtu, nama dubartii zinaa gootu, dhiiruma zinaa godhuu fuudha, adaba godhi. لا يجوز, hin dandeeysu jeen Rasuulli, salawaatu rabbi islaamu alayhi. Tanaafuu duuba namni tokko beeyta, shamarran keenya yeroo hedduu amma wanni kun nurraa xiqqaati, alhamdulillaahi. Wanni immoo waan kana fasaada guddaa nutti fide, warra gartee dubra gabbara gaafatu takka. Dubartiin kophuma biyya keessa biyyarraa deemtee biyya adda addaa dhaquunu ifiifuu yuutabaru fasaada guddaa, fasaada guddaa. Dubartiin akkama lafaa kaatee, akkuma fedhii naasiitiin ifumaa kaatee, feetu biyya Somaalee dhaqu, feetu biyya Afrikaa tana keessa, feetu biyya Arabaa, feetu biyya alaa tana keessa bikka feete. Ara dubartiin biyya feete jiraattu kophan mana kireeffattee akka feete ta'uu dandeessi anytime, yeroo si feetetti. Walaakin yoo sodaa Rabbiin qabaanne, yoo sodaa Rabbiin qabaanne, sodaa abbaa isii sodaattu, abbaa bira hin jirtu, haadha isii bira hin jirtu. Tanaaf dubartiin manaa bahuun shari'aan islaamaa wani dhoorkiteef tanaaf. Irra guddaa gartee zinaadhaaf saaxilamti jechuudha. Zinaadhaaf saaxilamti, badiidhaaf saaxilamti. Jecha tokkoon, jecha lamaan, jecha sadiini zeeroo godha dhiirtii dubartii. Waadaa beekama kun. Jecha tokkoo fi jecha lamaanii dubartii tan akka malee godha. Ni sobamti. Tana sababaa kanarratti gartee wanni shari'aan dhoorkiteef, wanni shari'aan gartee dhoorkiteef tanaaf. Idan duuba gartee eega akkas taate, awwalan shari'aan islaamaa maaliif dhoorkite? Akka gartee dubartii tan akka malee hin gooneef. Tanaaf amma dubartiin irra guddaa deemtee, wayita baatee biyya adda addaa wayita dheete, ammaa daftee heerumti. Ammaa ganda kafiilaa saniin baatu, naamusaan teessi. Naamusaan teessi. Amma ama 14 dheeyti, amma ama 18, 17 dheeyti, achuma teessi, achuma naamusaan teessi. Tagarii gartee koottu asitti waa'ee tana asi 500,000 si kennanii, hayi kooppi ka 3000tiin si geessaa jee fuudheetti taphata. Fuudheetti taphata. Si galee kaan taatu yoo jaalate, yoo isiin Awurooppaa jiraatte, hay baran Kaanaadaan jira, koottu ka hoteela akkanaa akkanaatti haa wal agarru, naafiti wal arguu qabna, shari'aan wal harkaa jette, fuudhee geessee hoteela achi bira dhaqaa, jara lama ka maqoo wajji bee. Si galee ألا لا يخلون الرجل بامرأة. Waan jee Rasuula Islaamii, dhiirtii dubartitti khalwaa hin bayin. Kophaa kophaa wajji teenyaan sadaffaan eenyu? Sheeyxaan. Ka sadaffaa kun maal? Daanyaa fiishkaa afuufuu qofa. خلاص, daanyaan eenyu? Ibliisi. Jari lameen walit dhufnaan Ibliis fiishkaa afuufe, dalagaan eegalamte jechuudha. هذا هو الفساد, هذا هو الفساد. Tanaafuu namni gartee badii walit dalagee, sababaa gartee haadha abbaan maallaqa isa gaafatuun, sababaa isiillee gartee warri keessa maallaqa hangana naan ja'a, 70,000 naan ja'an, 50,000, 80,000 naan ja'an, isaa hin fida ja'an. Si galee si na jaalattu sii taatu, koottu koottu na biraa wajji haasooyineeti, akkasi gartee mala barbaaddannaa ja'an. Kaatee abbaan sii dideemire, maallaqa malee dideemi, kaatee bira dhayti. Hogguu san zinaatti godha. Hogguu san onnee sii banee, qulfii isaa banee cufaa. Hogguu san isiilleen qaaduma gartee dantaa isaaniiti. Hay ajaa'iba qabanii wettee, خلاص, sheektichi tokko ka karaarra jiru yaamanii, sheektichi karaarra deemu ni kaa godhaa. وهكذا الفساد على الفساد jechuudha. Takka tanaafuu duuba gartee irra guddaa gartee waan kana, alhamdulillah, amma gartee dhiise, namni dhiise. Akkana kana maarree taane, akkanatti maarree gartee zinaa oli goone, maarree oli goone. Tuni, أعوذ بالله, tuni gartee nama hedduu mataa oowwifte, nullee mataa nu nyaatte. Tanaaf wanni gartee nuti dubartiin odoo gartee hin boonye dura jaarsa gartee nagayaa filachuu qabdii, jaarsa gaarii filachuu qabdii, dhiira gartee akhlaa qabdu filachuu qabdii, dhiira gartee waa hunda gartee firratti responsibility fudhatu, ka waa cufa fudhatu, ka adaba qabu, ka naamusa qabu filachuu qabdii wanni jennuufillee saniif. Tanaaf gartee ta dhiiraatis insha Allah itti gad dhufna. Dhiirtileen akkasumatti ta akkam filachuu qabdii san waan itti yaanu. Tanaafuu gartee obboleeyyan keenya, waan kana nillee gartee gaafii tana yoo firraa illee dhiiftan irra gaarii. Gaafii kanaa tana gartee gaafachuullee dhiisuu gartee barbaachisa. Galee X irra kaayanii itti dhiisuu gaariidha. Tanaaf gartee amma dubartiin hedduun baareedee jirti. Dhiirtii hedduullee baaraganii jiran. Akkana waan gaafii tanarraa jechuudha. Tanaafuu gaafii kanaa tana silaa dhiiftanii tawbaa gama Rabbii deebitanii furmaata gartee laaltanii irra jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jazakumullahu khairan. Inshallah gaafii qaba. Gaafiin too salaata subii, sunnaa salaata subii raka'a 2 duratti salaatamuu san jechuudha. Fakkeenyaaf yoo akka carraa ta'ee sa'aatiin ka turu tahe waajibuma qofa raka'a 2 yoo salaadhe danda'ama? Moo laazima sunnas salaatuu qaba? Salaata subii gartee sunnaa sunnaa subiidhaa irraa gaafatte uktiin teenya tun. Sunnaan subiidhaa waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi sunnaa subii tana gartee yoon dhaqa'uu baadhee itti dhiisee waajibuma lameen san yoon salaatee yoon salaatee yoo eeguu jirti obboleettiin teenya. Sunnaan subiidhaa khayru min addunyaa wamaa fiihaa jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Sunnaa subiidhaa dhiisuun taatu. Sunnaa subiidhaa Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi wayta karaa deemullee imaltuu deemullee dhiiseen beeku. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi dhiiseen beeku. Tanaafuu sunnaan subiidhaa dhiifamuu hin qabdu. Khayrun min addunyaa wamaa fiihaa. Ni caalti. Duniyaa fi waan keessa jiru caalti. Sunnaa subiidhaa akkitti gartee ati yoo si dabarte. Fakkeenya dhiira ta'ee dubartii yoo taate, dubartii yoo gartee mana salaattii miti, masginni yoo ollaasii ta'e azaanee yoo masginni iqaame isiin mana salaatti suuta kaatee udu'attee sunnaasii salaattee iqaammattee mana sii salaatti. Dubartiin maaliif annaan salaanni masgidatti irra waajibaa miti. Dhiira yoo ta'e immoo isaa lafaa ol utaalee achi masgida azaananii duruu iqaaman yoo ka iqaaman taate dafee udu'atee deemee waajiba hojii salaataa. Eega waajiba salaate booda sunnaa boodarra salaatuu qaba, dhiisuun qabu, dhiisuun qabu jechuudha. Akkasi uktii teenya, jazaakillaa kheyri jazaa. Akkasuma salaata asrii sunnaan isaa rakaa 4 jettanii yoo isin fataawaa gootan dhaga'ee jira torbee darbe. Rakaa afran san laazima afran salaatuu qaba moo yoo rakaa 2 sunnaa salaadhee deebi'ee waajiba rakaa afran salaadhe danda'ama? Sunnaa asrii irraa gaafattee. Sunnaa asrii riwaayaa gartee Riyaada keessatti Imaamu Nawawiin fidee, riwaayaa Abu Daawud, rakaa 2, rakaa 2 gartee asrii dura rakaa 2 salaatuun da'iifa dhuftee, lama lamaan afur salaatuutu sahiha. Ta lama lamaan afur salaatanii sahiha ta asriidhaa jechuudha. Akkasi uktii teenya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jedha. Sheeka kenna, gaafii qaba. Gaafiin kiyyallee gaafii lama, tokko kan hiriyyaa kiyyaa, tokko kiyya jechuudha. Sheeka, gaafiin ani isin gaafachuun barbaadu, ani akka tasaa ta'ee nama jaaladhu tokko hin qaba. Garuu guyyaa tokko dogongoree nama san wajjiin jiraadhe. Garuu nama san uf afotti nikaa godha jedheen yaada. Garuu nikeenni kunis akkamitti nuuf godhama? Garuu diliin tiyya tunillee akkamitti naaf dhiifamti kan isiniin jedhu isin. Obboleettiin teenya waan jettu dubbuma maree furraa dubbanne tana. Gurbaan jaaladhu tokkoon qabaa, akka dogongoraattiin wajji galeette. Gabaabdutti badiitti dalage. Tanaafuu gurbaa kana amma nikaa godhachuu fedhaa, akkamiidha? Akkamiidha? Waan jenne duuba gartee ikhwaanii, namni ni dogongoraa. Namni dogongorre hin jiru. Walaakin hedduu gartee eeggachuu qaban. Dhiirtinis dubartiinis. Haa ta'u duuba amma obboleettii teenya waan jennuun, yoo gartee uktii teenya badii yoo walitti dalaydan taate, yoo badii si dalagu taate, gurbaa kana atilleen adda fagaattanii, innilleen toobatee atilleen toobattee, sigalee adda turtanii, eega isin lachuu toobattan booda nikaa wal godhachuu ni dandeessan, eega toobattan booda akkasi. Gaafii lammataa jechuudha. Hiriyyaan tiyya takka abbaa warraa qabdi. Nikaallee ni qabdi. Akka tasaa taatee nama waliin jiraatte, dirqamaan jechuudha. Jaalattee osoo hin ta'in dirqama ta'ee nama waliin jiraatte. Isii tana garuu abbaa warraa san fedhallee hin qabdu. Abbaa warraa sanittillee galuu fedha hin qabdu. Garuttuuyyuu isiin badii dalayde, ufii nikaa ufirraa qabdi, ufii badii uumtee jirti. Garuu isii tanaa hoo Rabbiin akkamitti araaramuufii danda'a isiniin jechuu barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullaahi. Gaafii lamadaa waan jettee, intala takkaa jira. Intalti tun jaartii namaati. Kaatee dhiira biraati hojii galte. Wayita dhiira biraati hojii gartee badii walit dalayduu jaarsa biraat deebi'uu hin feene. Dubbiin jabduu. Dubbiin khatar. Tana wanni gartee shari'aan islaamaa itti dubbiin jabduudha. Jaarsa duraatti deebi'uu hin feetu. Eega takka gartee badii jaarsa gartee gurbaa kaanii hojii gartee badii dalayde booda jaarsa duraatti deebi'uun feetu, wanni isiitun akkamii? وهذا من الكبائر. Zinaan dilii gurguddoo san gubbaan gartee jaartiin namaa, makriimni naggee, jaartiin namaa wayta gartee dhiira biraatti hojii raftu. Yaa ikhwaanii, silaa gartee shari'aa Islaamaatti, doolaan Islaamaa, shari'aan Islaamaa jiraattee, namni afur yoo arke isaanii wajji rafu, namni afur yoo arke rajmi, ni ajjeefama, ni ajjeefamti isiin heerumte tun jechuu. Tanaafuu ammaan tana isiin jaarsa duraarraa gurbaa lamadaa wajji rafte kana, eega wajji rafte booda jaarsa duraa jaarsa deebi'uun feetu akkanaa. وهذا diliidha, dilii guddoodha. Toobachuu qabdi. Toobaa waan kanarraa'ee jaarsa kaanitti maan deebinee maali san waan biraati. Jaarsatti gartee deebuu qabdi. Yoon deebinees gaa waan hin deebineef nuti irraan beeynu akkasi gaaboo jarana. جزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. Yoo Rabbi je, inshallah boruu Rabbiin nagayaa walitti nu haa deebisu. Na biraa makriibni Finfinnee tana dafee zawuma 12:10 fatti azaana. Amma za'a 12:07 akkasi gaa. Inshallah Rabbi umrii isin haa dheeressu. جزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. Rabbi gartee nu haa tiisu, Rabbi nu haa sattaru, Rabbi nu haa gargaaru. Diin keenya irratti Rabbi gartee imaanaan Rabbi nu haa faayu. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nageetti.